biyya daawwattoota keenya ammas har'as walitti deebineerraa. Inni amma immoo walitti deebine waa'ee harka dhiqannaati. Harka dhiqannaa muummichi ministeera keenya godhanii aktivistiin keenya Jawaar Mohaammad godhe, obbo Shimallis godhanii, obbo Addisuun godhanii, itti aantuun pirezidaantii naannoo Oromiyaa Adde Caaltuun godhanii, injiinar Taakkaleen godhanii, poolisoonni godhanii yaaliin isaanii gaariidha. Garuu dogoggora baay'ee keessa jira. Dogoggorri baay'eeni mee viidiyoo jalqabaarraa Dr. Abiy ilaallame. Muummichi ministeera keenyaa Dr. Abiy ilaallaa. Dr. Abiy yeroo harka dhiqatanii namatu bishaan isaanii buusa. Dr. Abiy yeroo harka dhiqachaa jiran kaabinoonni bilxiginnaa hundi isaanii salfii namni dhaabbatu. Akkaataa isaan itti dhaabbatan garuu sooshaal distaansii wanti jedhamu sun isaan gidduu jira. Harka dhiqannaan isaanii sun gaarii ta'e akkaataa isin harka isaan dhiqatan gaarii haa ta'u tartiibayyuu haa qabaatu garuu tokkoffaan gaafa bishaan intalli dhaabbattee bishaan muummee keenyaa buustu kuni distaansiin isaan walirra jedhamee ilaala. Walitti dhiyoo jiru baay'ee. Afuura walitti baafachaa jiru. Yoo akka tasaa qofaan yoo akka tasaa haxxeeffatan muummeen keenya saasa'aa jiru namni yeroo haasa'u afaan isaa keessaa waa ni ba'a. Ilaala akkaataan itti godhamaa jiru. Tartiibi ittiin muummeen harka dhiqachaa jiran asiin dhiqachaa jiran qoboota gidduu godhan hundi isaa baay'ee gaariidha. Gama tokkoon waan gaarii hojjechaa gama tokkoon immoo dogoggora biraa uumamaa jechuudha. Egaa uummanni televizyiinii irratti kana arge kanuma godha. Mee gara Jawaaritti immoo sin deebisa. Jawaaris akkaataa inni itti godhe mee ilaala. Gurbaan isaa dhaabbatee bishaan buusaa jiru kunis Jawaarumatti siqee jira wal cinaa jiru sooshaal distaansiin jedhu sun isaan gidduu jiru. Jawaar yeroo harka dhiqatu kana bishaan Jawaar harkaa faca'u gurbaa isa poopoo jedhama wanti kun natti fakkaata dura qabalee buusan kun gurbaa kanatti faca'aa jira. Dogoggurri guddaan immoo achirratti immoo Jawaar godhu tattaaffiin Jawaaris hundi isaa baay'ee gaariidha. Jawaar xiinxalaa siyaasaati malee ogeessa fayyaa miti. Kana godhuunsaa warra kaaniif isaa malee ta'a. Garuu dogoggorrachi keessatti uumamu kanammoo nama biraa akka inni dogoggorsineef. Jawaar samuuna dhiqatee achumarra ka'a. Xuriin harka isaarraa ba'e suni summiin harka isaarraa ba'e suni achumarra jira. Samuuna achirra kaa'ee achumarraa fuudhee immoo ittiin dhiqata. Jawaar mee obbo Shimallis itti immoo sin keessa. Kan obbo Shimallis viidiyoo arguu hin dandeenye. Kan obbo Shimallisis gaa waanuma muummeen godhaniidha wanta ta'ee fi waan haaraa natti hin fakkaatu. Obbo Shimallis pirezidaantii naannoo Oromiyaas akkuma kana isaanis gina intala durbaatti siqanii intalatu bishaan buusaafi jira. Kan isaanii immoo xiqqoo iyyuummoo wanti jijjiirama godhu kan Jawaari gurbaanii waan hundumaa harkaan qaba. Intalli isheen kun garuu xiqqoosee harka isee tokko dugdarra kaawwattee kabajaadhaaf goote isheen garuu hamma tokko ittisaa jira. Kana gooteetti intallis kabajaa guddaa qabdi intallis. Obbo Shimallisis dogoggora keessa galaniiru. Obbo Addisu akkam jirtu fayyaa keessani? Obbo Addisuun silaa kanumarra jiru. Intalli kabajaaf harka dugdarra kaa'atte garuu bishaanni harka obbo Addisuu irraa faca'u kun akka intala bira hin geenyeef intallis kanaan obbo Raarteetti kun televizyiiniidhaan darbaa jira. Dogoggoranni kun distaansii isaan walitti siqanii jiran harka dhiqachuun isaanii baay'ee gaariidha. Baay'ee namatti tola. Garuu obbo Shimallisiif obbo Addisuunis intalaa wajjin walitti siqanii jiru. Itti aantuun pirezidaantii naannoo Oromiyaa isheen hokkamu. Adde Caaltuunis akkuma kana namni isaanii buusaa jiru namuma tokko intaluma tokko dogoggorri akkuma jirutti jira. Injiinar Taakkeenis sanuma kan isaa immoo gaaxiqqoosee gurbaadha. Injiinar Taakkeenis sooshaal distaansii eegaa hin jirtan injiinaritti hin deebiinaa. Isiniin maadha hin gadda barreeffamaan isiitti meera bakka dhattan nama haammachaa nama dhungachaa deemtu waan ta'eefi injiinar isinis xiqqeessa. Nagaa keessantu caalaadhumaan malee jaalalli isin namaaf agarsiistan baay'ee gaariidha injiinar. Warri kun immoo eenyudha isaan? Isaan immoo kantiibaa natti hin fakkaatu. Warri kunis warruma aangoo qaban keessaa nama tokko maqaa isaanii hin beeku. Namni salphii nammeetu nama harka dhiqatan arganii hin beekan ta'ee. Nama harka dhiqatu hoogganni harka dhiqatu ta'ee salphii dhabbeetu viidiyoo waraaba namni keenya. Isaan immoo gaariidha. Boombaatti dhiqachaa jiru. Garuu namoota achis hiriiraan dhaabbatanii viidiyoo walitti siqanii dhaabbatanii waraabaa jiran sana ofirraa ittisuu qabu turan. Kantiibaadha moo isaan. Kaabinet isinitti dogoggortanittu namoota kana achi dhowwuu qabdu turtan maaliif waan isin jettan dhaga'u? Waan isin jettan immoo akkamitti dhaga'u waan isin hojjechaa jirtan kana waraabbachaa jiru dinqisiifatanii waan ta'eef isinis kana gochuu qabdan turtan. Kabiraawo poolisoota
Polisannya kau mau polis atau fin finnya dekat. Kan sana sih juga gerak budar. Social distance, apa orang boleh tiba fakju, boleh disik ani abacju, meter lama boleh rafa gacju, wanji tu sana tu, harkat ikat cunggari te, itu sana gurat aban, kuni sasir rau. Amma sis ufani tu, kena, warri kuni sis warruma, hujit tu sana mautum mata nanti fakatu, surren sana, surren polisi nanti fakata, garu malu magala, rira nama ni abatani ikat cajru, harkat ikat cung sani gari te, social distancing sun ega manjuru, kuni sis nufasir rau. Harkar kutafi gurba kana harkar kutafi gurban kun you are number 1 brother qofa keti hojjeteta nemmi video sirra surase kaase sunille sirra fagate jira akkatat sikaasa jiru rabena mbeka maychuda akkatat tigotes garida namadda batte si busa jira miti hirira namidda batte jiru njiru gurba kana harkar kutafi ammas sakana fi harkar kutafi warikum bakkum takotti darbe darbe wal kaasan fakkata Bayi nama tu lah. Ila orang kau ni mau bayi ini tu tolong. Kote bulan Kenya, kote bulan Kasanta anak kumara beta. Kote bulan sani, bayi ini nama tu tolong kesa. Orang itu organ itu sila agar sih senarra. Kote bulan kan itu wanggar agar sih. Kofas hati, nakasa aja emiti. Malif kamera ilalan juru. Nama tu dua ni sakase. Kata ni tegur degaru. Bayi ini nama bones. Sani fis harkar kutafi. Bad apa mukabu? Kote bulan kau. Tokiti namni cina sanin jiru garasi garana nan jiru rafagate jira metra lama kan jiru rafagate jira gari harkadi kacchun kesan bae nam tutola harkadi kacchun kesan bae nam bonsa garu tartibatti harkadi katan sana waliti sitani waljala galtani boba wali jala galtani wala mattani harkadi kacchura ofega sinin jichu barbade wanda wattani galatoma video kana walif dabarsa Sebab ini di video kan awam ni social distance metera la mula rafagata ni metera la mula rafagata ni, yoki semua mila ni foot jera mabiya kanati mila afur ulur rafagata ni demun berbaci sara walgainin berbaci su segan ni awam mana ni kau fakoh fata segadu social distance dan segadu denda walitisikun parti ada dagochun walgai gochun hirira gochun berbaci su itu negatu cahala negabi ya cahal negawuli cahala